Amiiraa ilillii jechuudha. Mootii ilillii jechuudha. Afaan Oromootti yoo deebisnes. Warda jettee si farda jechuudha. Wayii jaalallee kiyyaa maammachiisan jettee. Nuyaas immoo agallu hin deemu. Amma ni galla. Irraa fudhu gisee kana wajjin kanatti. Shaala kanatti kana makallee bakka bareedu. Sama eenyu nama duraan si fiduu ture moo abbeetee si fiduu ture? No. Kana sumaan na fide mee yaada. Onneen koo qulqulluun har'a si jaalata balbala isaa banee taa'e si eegata jiru natti. Jaalata balbala isaa banee taa'e si eegata jiru natti hin tolle yoomuma na dhufta onneen koo qulqulluun har'a si jaalata balbala isaa banee taa'e si eegata jiru natti hin tolle. Ati maal taasisa? Fudutoo ofirraa baasi. Ganaa dawaa meeqaa Fudutoodhaan waa dhageeffachaatii makiinaan gara naan galchuu deemta. Nama dhahuu kee gattaa kaasa. Nama dhahuu keessee maal taatessa? Maaluma ta'e inni suuteef ture eegi ammaas makiinaan fite oofu. Jarjarin. Jarjaraan maarree godhe jaan. Amma reefu roomansii addaa dabarsine ammoo lolaan nan eegalin takki immoo waan biroo. Maallee waan beektu kan hin Bilaa. Inni guyyaa hojii magaalaa jechuudha. Si gammachiisee. Inni ammaa. Hoseen. Awwa gattaa yaa giftii koo. Gattaa yaa. Alhamdulillah. Ono galle gaa'e guyyaa kana gaa bashannanni guyyaa kana hojjetu akkam yaa. Bareeda. Bareeda. Akkam jaa. Macho. Bakka akkasii bar bakka bareedduu jiru isii bar bakka. Takkaa hiriyoonni kiyya jaartii isaanii takkaa bakka siin geessin. Ati bare kana gaya nu geessarra osoon taphadhutu dadhabee hin dhufeeru. Shittoon guyyaa ati naa goote narraa baate dhumte akkam. Saniifuu. Saniifuu haa bar ni jiraa miti haa. Ammas iddoo naa godhu keessa. Saniin osoo tanaa goota harka koo hojii biraas gabbaanaa mi maal taateeti. Akkasiin siin jedha. Takkanaa takka biraati. Mirqaana haa. Amma dadhabbiidhaa kam jirtu? Dadhabbii raawwa. Dadhabbii isaa dadhabbii maaliin dadhabaa oo makiina kan jedhan deemaa oolle. Dadhabbiin eessitti namni jaartii akka ta'e kana qabu isa raasuu. Akkasii achi ilaalan. Nyaata barmaan waan beela'u siin jee. Jetteere. Way beelli. Subalaaleetiin quufaan deemaa taate tamannaa buskutaa. Wayii. Hayyaa maanta irra kufeetamoo kam silaa? Ammoo xiqqoo taayetiin ka'a. Akkana wajjin haasoyinee tattaphannee yaada wal dabarfannee ka'a. Booda ilma keenya kamiin guddifannaa haa wajjin haasoyineetiin suuta rafa malee ammuma galleeti ammuma haayi. Isaa dhugaa. Egaa ciifnee haasoyina haa waan jettes. Amma ilmoo duraa gisee tokkoffaa argatte eenyu baasuu feete? Maqaan kana gaayaa durumaanii gartee aalii fi firaa fi ollaa kiyyaa fi qabilaan kiyya lafa naa kaayanii lafa jira waan beektu otoo. Eenyu ka lafa kaayanii? Meen ati na yaami haasaa maal taate maqaa yoo. Maqaa kee sii yaama? Maqaa kee abbaa abdii. Maal dura kana achi maal barbaaddaa? Abbaa abdii abdii baasnaaf jechuudha. Maqaan hin bareedu haa yoo hin bareedne ni jijjiirra. Haa ta'u maal baasuuf yaadde nu heeti. Akkuma ati yaadde egaa maqaan kee abbaa taa maaliin godhati eega si lafa jira. Haa abbaa qofaa miti haadhaan maxxana maqaan. Maqaa ati abdii jettee mi'ana hamdiin baasaa. Haay wayyaa ati illee waan irraa fagoo jirtu kam. Laal ilmi duraa hayyan dura baasee abdi. Ramadaa hamdii jetti. Way rabbi hamdi alhamdulillah gisee abdi laleetti rabbi hamdi alhamdulillah jenna. Hamdii sana. Alhamdulillah sun hundirraa waan eemaatu dhiyaate. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam sarf. Akkam ijoollee hayyaan nagee? Yaani hayyaa si biraan ol kutelleedha. Egaa maal taatellee naan hin jahin gaarra. Wanni mana keetiin Adii lasaa. wanni nyaattu keessa Wanni mana keetii jette wanni mana kiyya taa'anii si bira ol gabbee taa'anii. Ishninis fiisha kiyyaa fi jaarsa kiyyaa tura. Ani nyaaddu eegiyyu. Xiqqoo suufiin siin jaabariyyoo keessummaan fi shafii nyaatti. Akkasii harree fi buufa gammachuu addaa takkaan qaba jettee akka. Har'a habiibiin kiyya laa bikka addaa takka na geesseeti osoon kofol osoon taphadhu koflumaa fi taphaaniin seensee akka fuulli kiyya irra fakkaan qabu. Suuraan irra isaa hojii kaa oole. Bismillah. Tolisiisa suuruma isaa irra laaltee quuftuun siin jee waanuma nan agarsiisin irra bikkuma nan geessin qaba. Akkasittiin irra megeela kiyya kana nin geessaa geesseetiin suuraa kana agarsiisee dhufe jetiin osoon kofal osoon taphadhu ollaa kana siin ni baay'eessa bira. Mana naan geessa gaanna mana geessu qabu. Duuba yaa geelati yoo nama si geessu hin qabaannes kaa inumaa bar nuti gisee akkana naa fi inni wajjin deemnee akkana tokko deemne tokko inumaa haa kophaa deemu tokko jira akkasii sanfaa yoon si ilaale kan si geesse si bashannansiisu maal rakkoo qaba. Hin jarjaru jeeti bar jarjaraa walaaleessaa maal dubbisaa. Dhugaadha garuu jarjaruunis gaarii miti. Saniifuu Ati naa gammannaan jaarsa keetii wajjinis akkan malee gammadu. Aanuu siin geessa gana gisa jaarsa Geelee faaya wajjin dhaqabu. Gisa jaarsa kiyyanii jiraani harri galataatii jedhama kana hojjeta. Bakka inni na geessan akkasumatti naaf shina sanis geessa. Akkasitti jaalaltummaan teenya turu haareetti kan biqilte takka akkaan waan haaree dhumtee tokkecheeti. Gizee naan jiru abdiin fadaa eegas booda hamdiin fadaa naa dali arumaan tana maal naan jaa. Way gammadee maal jeesi haa himuu. Jaarsa kee hamdii fi abdii jaalati siin jee. Hamdii fi abdiin fadaa. Guyyuma tokko dhalisaa. Guyyuma tokkotti lakkuu. Rabbi si haa kan dhugaa akkamii ta'u rakkoon feetaa? Lakkuun na irratti irraa dhiisi gandi keenya illee lakkuun dhalle takkaa saniifuu duraa abdii dhaleetu waan eegas booda hamdii sun irraan dhalaaf malee lakkuun maaltu nama garee yaadde. Rabbiin sii kaninaanis. Amiin jedhu maal Eeyywa, amma fudhadha. Kan yaada yoo rabbiin sii godhas kuma fudhatta Hamdii fi abdi bakka takka sirraa kan nus xaaxama sirraa gabaabse. Waan bakka lamaa saree takkuma sirraa godhe. Saniifuu inshaallah akkuma hamdii fi abdii niyyattan sanitti san bira rabbi isin haa kennu. Amiin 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 nama ji ammaa kophaa taa'u jira meeti. Kophaa taa'u fedhu beekee. Ijummatee dura taa'u fedha. Akkamiin eeguu fedha jeetu. Rabbi fayyadaa godhu beekee. Taa'i gaamee ho'uma ofirraa taa'u jirtaa feetus ofirraa ciisiitu. Kophaa miti yaa. Ammadhu. Ayi sidhaan maal? Deem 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 isaa hammadhu. Osoo inni jiru ati eenyu hammachuu deem. Deem deem deem. Dukkaanoonis abbaa kiyyaa ka durii beekta. Waan fedhe irraa bitatta. Hayi. Ganda kun akkam ooltan? Nagaa. Mana jirta. Akkamii mana giyaa? Fayyaa. Nama jirta? Uumanuutaan dhufne waan lallaalinne dhufe. Mana jirta. Huccuu alaabaa san faana kan. Huccuu alaabaa. Huccuu alaabaa san magaalaa larraa bitee deemtu kan na fiddee osoo naan binne deemuu hin jiru. Meeqa? Dolaa 50. Wayi qaaliidha haa. Wayituun qiimaa daabana sii bitasanii uma geessitu bakka miti sii bitatana. Haati umaa rakkoon qabu intala Oromooti alaabaa Oromoo dolaa 100 taanaan ni fudhanna. Umaa rakkoon qabu kophee sanii sitti naa ide. Ati waan babbareedduu naan hin jaalattu. Gizee akkasii bonaa kabalamu Tiraampii kabala. Tana tana kophee waan agartu bareedina laa kophee Itoophiyaa tunoo meeqa? Weera akka siin agarsiisa waan fudhattu. An tanaaf fedha. Hayyee fiti. Achi wanta kanaa bitte garuu yaa. Hayyaa. Hayyee fiti. Fiti. Itti haajamne. Dolaa 50. Naa dhaabbadhu siin agarsiisa dhaabbadhu haa. Anis tanaan fudha. Atis tana fudhu. Nu geessi. Takka takka nu geessi. Nu geessi akka takka. Bar namni kun bar waa hundi bitatu bar guyyuu tokkotti. Biyya adda addaa bitata. Jaarsi kiyya kun waan takka takka jaalata beekte miila miila akka tokko tokko uffannee deema. Tokko manaa qabaan see walleen haala kanaan an takka fudhadhu lamaan fudhadha. Miila lammaffaatis fidi. An takkuma fedhanis. An fudhadheetu deema miila kanaa kan hime. Fudhadheetu deema maallaqaa sana akka kanaa irraan kafaluu. Yoo maallee si jiranne kanumaa fudhatu dhiisi. Maallee yoo jiranne kanumaa fudhatu. Hayyee kaa galatoomii. Galatoomii gargaaraa. Hayyee hayyee bireetti. Galatoomii. Nuyaas nuyaas. Mana qabachuu kan mana qabanne fayyama maraataa. Mee nuyi cira haasaman nyaannaati. Waan babbareedduu hunda siif hin wanta kana harka nuti ta'e. Hayyee anaan firraa fuudhaa qubee natti oowwee bara haalli qabbanaa beektee. Firraa baasa waan gurratti na sulii kofoon ta'a maali? Kofoon taa'u firraa baasu Firraa baasa. jetteere. Wash. Wayi maal kan akkami kanaan ta'e isa billaalee. Mana keessa seennee? Hiiqimee mana keessa seenneemi. Wayi baratii kun ni beeytaa. Maal jettee? Awoogaa ani tokkooti. Waan ati harkaan qabatte maaltu nama nyaachisu waan nyaachisaa kottu. Maaliif? Atummaan tottolchi. Anumatti tottolchaami? Hayyee. 50 guutaa. Awoo wallaahi korfooti sana dararuuti anuma jira malee. Ah. Tolchaan jiru. Hanqashiin babbareeddina bira as dhuftu haa tolcheetiin anis qopheessee isin eega laal. Gizee dhufte eega darbitutti akka nama jibootaatti. Haa. Akkamiin bareedne amma bareedeetiin jira gaama akkanatti tottolfadhu uffadhu manaan jira uffadheetiin jira gaa. Babbareedu amma akkam. Fakkaadha. Giseen dhaqee amma tottoltee malee. Kana gaama. Habibi jirtee? Wayi reefuutti kun aan hin jenne? Beekaati bar sin dararu jeetu waan. Wayi ati kun barni beektaa. Hayi sarkaan bu'in gaa. Sa waan hedduu kana meeqa isummaan qabnu eenyu nu nyaata beeku. Naafetoo. Naafetoo roomansii bar. Ittere. Ni beekta barate. Hai maal taate isaati anaa sii kannuu qabaa bara kanuu fuutee nyaatta anaatu afaan sii haa dhaabu. Maal taate isaa bira maaliif kana jarjarta sun? Barka dadhabeetu nu feemi. Dadhabdee Suuqa dhuftu seddee anaatu kana deemee sii kanna laala kana muree. Samaan keessa na kaayi kaa. Hoo haa. Siif hin keenya san. Baratii kun atii kun jechuun bar dhiigaa fi lafeetii yaa bar. Meenis kaa takkaan afaan kaaddaati. Nasi haa yaa. Naan kaayin lakkii. Awwa nasi haa dhiisi yaa. Nasi haa dhiisi haa. Ay kan mana buufta. Yoo ittiin buufne saanarra jira. Saanaan duuba fayyaa qabanii. Wanni ati bitte irra waan diimaadhaan. Wayi dhiisaa tajaajilaatii bar. Tajaajilaatii. Wayi yaa hoo kaameeraa si haa. Oh, hasa waan si haa walaa. Akkan naan biste. Akkan naan biste. Jaasitti hima. Nan raa jala Bar waan taa bar. Akkasumas sottu mi'aawu haa. An akkasiin nan mi'aawu bara. Hafuurri kee kuta karra babee irratti as deemuun nan mi'aawu bara. Wayi. Lakkaa'amsi akkasa. Moo jette immoo. Alhamdulillah. Qofteemi. Qubee. Amma gaazexeessuu kan irraa ciifne haaluu keessa cabu. Mee har'a oolmeen keenya har'a maal fakkaata? Oolmeen har'a moo? Mee dhiisa haa gammachuu. Anumaatu gaa uffata diimaan uffatiin malee ati numa uffata jaalalaa uffattee angaawonni inni si caaluu maali beektaa? Waan diimtuu gara si Waan nyaachise. diimtuu gara na nyaachistu waa. Tasi gara hin baane garaa olii na irraanfattu inuma. Jaalala gaarii. Argitti tan numa jiigaa. Ayya. Kunoo akkanaati Amma biraa kana raa godhi mee. Eh? Raa godhi. Raa Achirratti jiba achi raa godhi. Toltuu raa godhutu jiru sana. Achirra raa godhi sin jedhe. Achi baamu. Wee Itere. ejee Tunuu nama taajiri yaa. lakkii tunni si quqquuti. Hayyee amina yaa. Way baratii kun Sama mana keessatti uffata akkana akkamii uffatta? Uffata hirriibaa uffattee hin teessu maal taatee? Uffata hirriibaa boodaan uffadha ammoo si ciisime. Jettee? Eejee. Ayyaa. Si ciise achirra ol bahi. Ay, bara akkasii miti baraan beektu sadi. Akkamiin beektaa? Tal akka ganama achumaan buutee kututti akka faranjiitti. Ani isa kunis hin beeku kututti achi irraa bafa asii achi irraa bafa diimta si irratti. Dhiirti mirgaan rafti. Dhalaan bitaan rafti. Kanaas si Hayyee kan naan jee waa maal kun qabu. Duraan bar wanni asii si raffisuuf beekaati. Amma immoo akkana kaa amma kana ciisii raa godhi. Mee yaa'oo gaafa siree tana gubbatti naa dhaltee qofaan gammada gaara gammachuu hunda harkee beektaa. Hamdii fi abdiin sii galaa bara. Kanaafuu anaa fi ati ammaan tana amma ati kamii arra gammachuu qabdu isaa? Dhiisi kaarra addaati bara. Arra Maal gammachuu taasisa? hedduu qabda. Har'a maal gammachuu bareedaa laattee agartuu sammaan tana maal taate yoo. Amma Sarboota kee biroo dhayite. Sarboota kee nurraa dhiisi haa. Jaartii wajjin hin gammadaa jenne itti himee hojii hojjedha inni biraa deemi bara. Biraa deemte har'a. Wayi ati kun Jaartii tiitan taphachiisuun qaba jechuun sumaa jechaan bara. Saayibboonni akkasitti mufanne. Zaata akkasii wajjin adda bu'uun barbaadu bara. Yaanni kee lubbuu isin naa fide. Wayi nama akka keetii kiyyaa beekee kan dhiiruma jira addunyaa irra. Haa nutis kaa nama gurraacha irraa Afrikaa irraa. Hayyee. Nama adaatii irraa is kaa faranjii jira bara. Haa, akkasii mi? Achoo jiraatanii. Jaalala miilaan deemtu tana taa akka sii kannee tana kaa. Taa lubbuu of tana. Namnummaan tokko hin qabu kam. Kananuma inumaa egaa ati jaalala miilaan deemtu jettee har'aan tana abdii sii dhaluu qabu takki hamdii sii dhaluu qabu har'umaan Kan tana dura sii dhala maal taasisa? ka duraa abdii mi abdii sii dhaluu qabu Deemna. saniifuu ol keetiin amma ifaa kana nurraa dhaamsaa. Hayyee deemna lefaa. Hayy dhali hayyee tabii. Dhale.